Mucoon takka mucayyoo Wallaggaati. Intala Wallaggaati. Kan gatte eenyu? Intala Arsiiti. Biiroo keessa hojjetti. Baaftee gatte. Isiin Araba wajjin hojjetti laa. Araba wajjin hojjetti. Ijoollee biyyarraa fiddii Arabatti tarakkabdi. Arabdittiin immoo wannoodha kunoo, maali, Sumaalee miti, maali gurraatti sun, Sudaanidha. Sudaanin immoo ijoollee teenyarraa paaspoortii guurteet ariiti. Micayyoo Wallaggaa sana maal gooti? Fiddeet gatte. Gammeetti bilbilteet, "Maaloo Gammee, na gatte namittiin, eessa naqa?" jetteen. Gammeen immoo mana ijaarsaa hin qabu. Natti bilbileetti, "Ji maaloo, mucoo takka akkatti gatte madaamini, maalan godha, fidin" jeen. Een gadda dhiyoo tana. Shaanxaa lubbuu muyitii godhadhu Oromiyaa. Hiffidee shaanxaasii bakka kaa'u dhabeetiin barrii mana namitti tanaa, amaartitti tanaa kadhetan achi gubbaa madabbare. Shaanxaa gara 8. Gaafa ani mucayoo tana bilbila siinaa kana ta'etti dubbadhu, "Maaloo, ammaa suma bira jirti, sagalee sii TikTokii keeyyatti nan agaabar. Yoo ati buna nu qiceettuun nan agaabar. Uf bira gootee akkana godhattaayi ganaa ija keessaa baasa." Intala Arsiitu naan jala, intalumti Oromoo taate fiddee biyya namaatii fiddee harka Arabaa galchite. Nadha taqqaxxeette. Mucayyoo Wallaggaa sun. "Paaspoortii koo naa kenni, jechi keessaa baasa" naan jetteette. Qaxaqaxaa jetteeni Arabittii sun naqa taqqaxxeette. Komishiinii birrii kaffaltuu dhabdeen Gammeen birrii 200 kaffalee ani hojii galche. Firii wajjin nyaachaa, algaa kootirra wajjin rafnee, uffata sii as kaawwattee, birrii Itoophiyaadha, birrii takka hin qabu, birrii takka. Birrii 50,000 obboleessi ergee fi Gammee irratti Gammeen liqaa ergee fi booda birrii 50,000 Itoophiyaa biyya kanatti gaafa ergitu birrii 1,200 taate fi Gammeen kan taaksii kan minuu oduu kan kartoonii irraa fudhatiin birrii si meeshaa si gara biyyaa ergee fi ani immoo hojii galche. Komishinii birrii 200 Gammeen kaffaleefi. Argitanii, maafan akkas isiniin ja'a, na qabadhaa, maafan isiniin ja'a, manan qaba amma. Na bira bultee, waan ani nyaadhe nyaattee, gara hojii keetii sin galcha. Biyya ammaa deemuun duratti Gurree dubbisi. Gurreen amma ijoollee torba saddeet fidee, ijoollee dubaraa Boonittaa, Tiijii, maal wanta kana bira jirti. Jawisaa dheengadda ijoollee afurii manatti ol naqee ofii isaatii bakka bulu kadhatuu deema. Nama boru biyya galu, nama iftaan biyya galu, ijoollee biyya galchitu, nama afur shan manatti ol naqee hin himatan garuu. Isaan isin gaafa akkamitti himattan? "Gurreen kaargoo naa erguu dide, Tiiji," nama takka nama torbaan himattan. Gurreen birriin isaan garuu wanti isinii ijoollee teenya ta'aa jiran baay'ee garuu hin himamu kan isaan ta'an. Jawisaan ijoollee ol naqee ofii isaatiin mana hirriibaa kadhachuu deema. Gurreen ijoollee isaa mana bulcheet ofii isaatii mana Taaddee bula. Taaddeen ijoollee lama mana galcheet ofii isaatii. Maaliif? Oromoo waan ofii ta'aniif. Gaafa mucayyoon sun as galtee ani bilbila itti dubbadhu, "Maa ashooftaa, ammaa bar live keessatti argaa jira" naan jette. Dhugaa Rabbii. Dhugaa Rabbii, ani bilbilee fi "Maa akkana godhattaa, akka si bira fidan argine bee. Paaspoortii siisiti, yoo barbaadde biyya kana keessa akkasii hin hojjennen taate." Galata Rabbii, kalli waliin arge kun amma ji'a guutuu keessa. Meeshaa isiitis biyya galee fi fayyaa qabdi, hojjetataa jirti, intala Wallaggaati. Takkas kunoo Gurreen natti fide. Isiiffaa eefa kaassareshiin biyya kana taate ji'a 3 moo ji'a 4 Gurreen natti fidee, "Maalootii, jimcoo takka wajjin rakkadhe, koottu fidi" jeetan as fidee kunoo eengaddala Waaqayyo kadhattee sabboontu ijoollee Wallaggaatti isiinis hojii galte, kunoo isiis hojjetaa jirti mana kootitti, kunoo mishaanxaan kun isiis sadii as qabatte. Isii eessaa fide Gurree? Bakka naa fidee hin beeku, Gurreen fide, bakka inni fide. Kararraa fidee, ba'ee fidee. Ijoolleen teenya akkanatti aarsaa isinii kaffalaa jiru. Ani maafaan wal qabadhaa, wal hin salphisinaa isiniin jedha. Waa malee isiniin hin jedhu. Wal hin tuffatinaa, wal hin arrabsinaa. Gaafa Gurreen balleesse irratti hin duulinaa. Amma micaayoo takkitti takkatu isa uumaata isinitti himaa, Gurreedhaan kaargoo ergatte. Nama takka wayiiti akkana ijoollee ganda biraati. Ijoollee sun nama shaniin Gurree caqacaqxe. Ka isaaniitii miti gaagartee, odoo ka isaanii ta'ee takkitti amma ijoolleen teenya kan Shawaa micayoo takka birrii ergattee, intala Shawaati, birrii 4000 na nyaatteette. Guyyaa sadiitti natti himattee, guyyaa takka Habibaatti si geessa naan jette, "Dhiisi lubbuutoo, irraa sii fudha, yoo siis siif kaffaltiin" jeeni, waan Shawaa taateef maal naan jette, "Ishi baqqaa, Tijiitoo, si abdadha." Yoo ati irraa naa fuute irraa naa fuu'i, yoo irraa naa fuudhu baatte Rabbitti kenneetan dhiiseetti. Maaliif garaa laaftan gaa isin bar. Garaan keessa warqiidha bar isin ijoollee Shawaa. Kan duutaniifis kanaaf. Kan wareegamtaniifis kanaaf. Biyyattis kan duutaniifis kanaaf. Daglan deemtan. Kan waraana baatee du'us waraana baatee daglan deemu daarektii ukaasa. Weellisaan keessanoo daarektii dubbata kanaaf du'a. Of mi'eesseen bulu weellisaan Shawaa. Afaan mi'eeffatee birrii amma kunoo warri afaan mi'eeffatu nagumaan bulaa jira. Kan afaan mi'eeffatu birrii bucuqatee mootummaa wajjin nyaataa jira. Oma jira kunoo keenya kunoo kan qalqal jee dhugaa Oromoo tan ibsa jee kichuu cite daa'ima isaatirra dhabne. Daadhii Galaan qarxam godhan, Hacaaluu qasham godhan. Qabsaa'aa keenya Jaal Boruu, Jaal maalii, Jaal eenyuu. Mwah! Argitanii? Obboleessa koo mwah! Isaanumatti ijjeesse. Achuma keessa waraanumatti ijjeesse obboleessa koo. Waraana keessaa buusanii. Oduma inni waraana wajjin deemu qawuma isaatirraa fudhanii. Isinii galee kana maaliif isin wanna garaa laaftaniif. Qabsaa'aan keenya daarektii iyya, weellisaan keenya daarektii dubbata. Addababaayii gubbaa gatee lallabee du'a bakka. Dubartiin teenyas asumarraa iitee haajaa natti qabatanii na ajjeeftan. Amma uduu jabummaa koo ta'uu ni baadhe qaatan du'a. Uduu ijoolleen teenya na eeguu baattan qaatan du'a battalay. Uduu gurree faana eeguu baatan, uduu jawwisaa faana eeguu baatan. Amma honan guyyaa lamaani waan ta'e je'eenuu dubbachuu baadhe naa bilbilanii na gaafatan. Maal taatee baddee naan jedhu. Quba na qaban gaa isaanan qabadhe an gaafuma mana madaamiitii bahuun isaan qabadhe an. Kan mana kanatti naa qabe kiraa isaan. Kan birrii ji'a tokkoo naa kaffale isaan. Kan algaa naa bite isaan. Kan soofaa naa bite isaan. Giiftii ta'ee kan mana kana taa'u dirhaama takka hin baafne an mana kanatti. Bichaa suuqii wannoo bicha meeshaan bichaa itti fidadhe an. Surprise na godha dhufanii qulfii bichaa kannee kanan arge maaliif kabajaa ijoollee dhiiraa Shawaa qabdu namni tokko hin qabu isin garuu qabachuu wallaaltan. Garam deemtan isin? Garas dubartii ebeluutu irraan birrii ergadha. Ebelu Abdul Jabbaar, Abdul Mahammad, Ebidurishoo birrii na nyaate. Koottu si finnaa, koottu akkana si goona. Ammaan booda micaa qal'aa tokko himattanii isinitti himeera kunoo ani. Ijoollee 11 qabnaa, ijoollee 11 sana irratti guruppii keenya irratti hidhadhaati kalaas waan barbaadan isaanitti himadhaa. Biddeen dharraatan nutti himadhaa. Hunduu makiinaa qabdi bakka isin barbaaddanitti makiinadha. Annan kaffalaaf. 25 kaffalifi gurree biddeena naa fidi. Kach. Jawisaa biddeen nuu fidi. Birrii siif kaffalla. Kach. Tiijii waan akkanaa naa godhi. Okay. Gurree deem geessiif ijoollee kanaati biddeen. Mee gurree naa na didu. Jawisaa deem bakka kanaati biddeen geessiif garee keenya keessa. Ijoolleen akkanaa biddeen irraa ta'e mee haa jawisaa isin didu. Saassa wal agarra. Wal qabadhaa. Quba wal qabaadhaa. Haasa'aan ooltanii boru tish jettanii na zaqazaqinaa. Micaa tokko irratti gaafa duula banan walirra tumsaa. Gaafa tokko reeffi keessan du'e boo'a, iyyaa, uu yaa gadi baati. Gaafa micaa qal'aa tokko irratti duula banan narratti lolaa. Maal isin malee maalan qabaan? Odoo isin jirtanuu maa narratti duula banan? Odoo isin qabuu maan ajjeesuu irratti gaman? Ani bar abbaa kee iluudha malee iluu miti an. Iluu bakkana karrasiituu hin beektu tiiji. Bakkanaa buute reediyoo irratti dhaga'u iluudha. Ani bii koo mataa Shawaati biitti ta'uun. Kanaafuu waree bichaan ta'inaati wal qabaadhaa. Quba wal qabaadhaa. Irra deddeebitee isinitti himaa lakkoofsa akkuma amma follow wal gootan kanaan hundi keessan keessan lakkoofsa walii kennaa. Walii bilbilaa mee anumatti isiniin jee dhiiran janajjaninaati wal janajjanaa isinumti. Mee akki isin faayidaan arganne isin erga. Ani guyyaa gaaf takka habaaboo naa kennaa maaloo geemiin taphadhaa maaloo na deeggaraa isiniin jeen beeku. Mee anumatti isiniin jee wal qabadhaa. Lakkoofsa walii walii kennaa quba wal qabaadhaa. Biyyarraa yoo dhuftan follow wal godhaa. Bar uduu akkanumatti gisee tokko balbala bantanii ijoollee Shawaatti tuni laal akkatti isaan bareedan jedhan. Lakkoofsa bilbilaa banattanii uffata walii godhattanii uduu bareeddanii gaaf tokko kach jettanii dhuftanii hin bareeddan bara isin. Akkuma gisee Finfinnee Irreecha gisee deemtan ijoollee Shawaa duukas jiraachuu baatte Finfinnee tuni bareeddi. Burree ta'anii akkatti isaan bareedan agartaniiti akkanumatti bareeddan TikTokii uduu banattanii maqaa kanaan isinis. Galatoomaa isiniin jaa haasaa isinitti baay'isee hojiirra bulta hojiirra jirta waan ta'eef warri yaada ibsan yaada keessan ibsadhaa gabaabsatii WhatsApp dhaan Obse dubbadhu mee. Obse Salaalee dubbadhu yaada isiin qabdu irratti. Jiituun dubbattee. Jiituun dubbattee. Jiituun dubbatte, obsee wannoon bichaan dubbatte irra fa'amu isaati malee asi waan ta'eef. Hayyee, shimbirroo fi obse keessa dubbadhaame. Baay'iseen isaa dubbattu, birqeen dubbatte, kalas hin baanu. Boru walitti deebina. Bakka sa'aatii kana yeroo hundaa hojii kan xumuradhaati. Bakka. Dubbadhu shimbirroo. Obsee dubbadhaa nam tokko keessa. Hayyee, birqee dubbadhu. Yaada qabdu. Eshi, nagaa isiniif haa ta'u. Illee haa ta'u lubbuu. Amis sifillee haa ta'u. Ameen, walumaan nuuf haa ta'u. Ani teejii barbaadaa ture. Ishii lubbuutoo. Teejii si barbaadaa ture. Kanaan durallee haa isiin jedhee karuma kanaan naa deebisuu didde. Akkuma ati jettu duraanii ani giincidha, yaa gurra kaabaa akka ittiin beeku malee. Giincidha. Yaa gurreeffa akka giincitaan hin beeka. Jawweellee akkasitti giincitti argeera qaamaan guyyaa tokko jechuudha. Eessa jirti? Ani amma jira. Ani Dubaay jira. Ishii. Birrii Akkasumaan hojjechaa jira. Eessa hojjetaa jirta? Paaspoortiin keessa jira. Mana hojii galee, mana hojii wayina galchanii, isaan booddee mana hojii eegga galchanii booda achii wallolee ba'anii, niitiin beetti si reebdi, niitiin bakka gororarree sitti dhufti, waan hin taane si gooti. Achi dhiisee bahee jennaan ani paaspoortiin kennu hiqaama hojjedheefira minaamnetti na dhoowwatte. Eegga na dhoowwatte ji'a 3 amma. Inni amma zim jedheetuma hojii wayii argadhee karaadhuma biiroo hojii wayii na galchanii. Ji'a 1 si ji'a 1 bichaa hojjettanaan jettee na gashite mana kana jechuudha. Amma eessa jirta bara san, bakka jirtu beektaa amma? Bakka jiru beeka'ee. Maaliif ji'a 1 si hojjechiisarree? Jechuun paaspoortii waan hin qabnee fi ji'a 1 mana sana qofa galtaa. Ji'a 1 galtee. Rakkoon qabuun hojjetta, paaspoortii immoo laazam kalli waliin hojjetta. Uummata akkasiin gootu, mangistii wayitu yoo achisitti tolee namittiin biiroo sun dhimma sirraa qabaachuu gisee baatte, yeroo ji'a 1 isaa si baasan san na bira kootu. Ani hojii siin galcha ishee. Ishi, lakkoofsa kenaa kennuu dandeessaa? Siin si dubbiseera. La, yoo mana san keessa ji'a san tokko san xumurattee namittiin sun baay'ee siin jettee ofirraa si ariite, kootu na bira. Ani immoo kallii wallii hojii siin galchaa, hamma dandeesseen hojjettaa, gaafa qabamte biyya galte. Kalaas. Amma achi paaspoortii waraqata minaamina jeen biyya keessatti galtee waraqata paaspoortii kee baafatta. Ammasitti immoo okattee akkanumatti kallii wallii hojjette. Kun ijoolleen ammaan hojii galche sun akka ittiin paaspoortii siin qabdu, waraqata siin qabdu, kun zanaa itti hojjette ji'a guutte hunduu. Ji'a 2 yoo hojjette waan ittiin waraqata kan kee baafattu hin galta, biyya kan kee galtee waraqata kan kee baafatta. Ishee. Haa ta'u, ishee na dubbisi, bakka si barreessira lakkoofsa. Lakkoofsi kan koo ani tiktokii keessan warri na barreessan isin argaa hin jiru. Waatsaappii koo tiktokii koo jalaa barreeffadhuuti, gaafa namittitu si ariite na bira koottu. Na bilbilii, ani ufeeta si fuudha. Ijoolleen teenya na naqaa fidaa yaane na bira dhuftaa, achiin booda immoo ani hojii sin galcha. Ishee. Haa ta'u, ishee bakka guruupii isin jettaniisitti immoo itti na dabalaa, rakkoo hin qabu. Rakkoo tokko qabu hin galta. Ishee lubbuute. Shimbiroo dubbadhu mee. Gabaadhuti hojjedhu, amma sitti sodaatin, homaa sin godhu ishee, nama quba sin qabu. Ishee nabsa. Ishee nabsa. Ishee. Shimbiroo dubbadhu, ijoollee dhuftee as keessa raftii, dhugaa rabbii. Ishi, nagaa waaqni isiniif haa baay'atu, warri jala jirtanis warri gubbaarra jirtanis. Dubbataa jiru. Amiin lubbuu. Qoyaa dubbattu ishee. Ani Shawaa Lixaa Meettaa Roobidhaanan kooyi, kanan jiru immoo Saudi Arabiyaa keessa. Dhimma obboleettii keenya Saudi Arabiyaa keessatti lubbuu ishii darbee san irratti ani reefuun dhufe, jala kanarreen turre, haasa'aa jirtu yeroo na dhufu. Dhimma san keessatti Baay'isee. Qoy Baay'isee. micoo sanii akkasitti duute hin beektaa? Qoy hawwi haasoftu. Akka itti duute hin beektaa? Quba qabdaa? Hin dhageenye bar micoo sanan. Quban qabu, ani naannoo sanirra hin jiru, ani kanan jiru haayyeran jira. Maal taatee duute jedhan? Hin dhukkubsannee bakka ani kanaa saamu miidiyuma kanarrattan arge malee qabatamaadhaan nama tokkorraa wanti ani dhagaye tokko hin jiru. Waa'ee siyaasaa. Dhukkubsannee jechaa turanii ani waan biraa homaarree hin dhageenye.